Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota kiyya. Akkasuma akka waliin quba qabdanii, mucayyoo Ibraahim fuudhanii dhabamsiisanii, uummanni mujrimni san Umarii fi Juneeydii ni beeytanii. Amma deemuttiin jiraachi jaartii Umar takkaachi jira jaanii, intala san dhaqeetiin balaa itti buusuu ta'a. Maaliif? Iftuun gawwaadha, iftuun looni manuma isii tattaaneen namni manuma isiitti ilmoo isii jalaa hatanii akka malee godhu jiran. Iftuun tun ila yoom sammuun isii akkanatti isii cufaadha. Ani iftuma sanii fi intala sanuu takkaa waliin hin dhabamsiisuu ta'a. Manuma san keessa isii biraa fuudhanii ilmoo, biyyi tun biyya Arabaati. Biyya ilmoo namaa jaalaan sii bita jedhanii namni nama jalaa fuudhu. Ilmoo isii namni kami jaalaa isa jalaa fuudha. Takkasiiti amma achitti hin deemu jira. Makiinaan seenuu deema gaa, biyyi tun biyya Arabaati. Yeroo makiinaa seenanii kaameeraan dhorkaadha. Akkasuma waliin laalla inshaallah waan irra geenyu. Intaluma sanii fi iftuu dhabamsiiseetiin achi isaan gubuu ta'a yookaan kaanaan. Nama hubatanii mana isaanii dhaqanii ilmoo namaa namni fuudha. Hedduu nu hubatanii jechuudha uummanni kun. Takkasii daawwattoota kiyya, walumaan hubanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi hordoftoota kiyya, akkami, nagayaa fayyaa keessanii jirtanii, jajjabaattanii? Deebi'eetiin jira gaa, alhamdulillah, galanni karabbiitii fayyeetiin jira. Warreen du'aa naa gootanillee hedduu takka galatoomaa, yoomillee daawwattoota kiyya isiniin jaaladha. Arra ammaan tanaan dhufe maaltuutu na fide? Umarii viidiyoo tan Umarii maruu jechuufiin as dhufe. Maatii isaatii fi Umar mana Abraahim keenyaa jiranii jechuu dhageetiin jira. Kanaatiitu barbaacha mucayyoodhaa ganda meeqa keessa deemeetiin barbaadu jira. Maaliif? Ani kaameeraa maruu hin barbaanne. Duraanis ni beeytanii, ani waan takka tafarjiit irratti gaafa Abraahim barbaadnu hedduu takka kaameeraa maree mul'isuu waan qabatama qabdu yoo hangaan irra dhaqu takkatti maruu hin fedhu. Maaliif? Hangaan waan san dura hojiin irra bobba'ee qaamaan irra dhaqu takkatti. Kanaafuu arra maaliif as dhufe? Maatii isaati as jira. Maatii isaa kanaan asi qaba jeetiin asi dhiyaadhee jira. Asumaanuu gaa waliin laalla. Jaartii kiyyaa mujrimticha san gartanii miti, ka Abrahaam fannisisan arkitan gaa. Arkitan gaa, mucayyoo bariituu Abrahaam fuudhanii akkasi gaa agartan. Gurbaa kiyyaa miila haadaa sanis arkitanii miti, Juneedii kajaaniin. Laakiin miskiina jaartii isaa Fooziyaa akkasuma waliin beena. Yoo inni isaas tarkaanfii irra fudhadhee waan takka kana hangan takka kanaa gahu hin fakkaatu. Maaliif? Innis akkuma isaanii maatii qaba. Akkuma Ibraahim maatii qabutti maatii qaba. Inni irra maatii san fuudheef nuti maatii isaa sanarra bobba'uun dogongora ta'a. Akkasii mucoo dilii hin qabne daa'ima maaltu kana keessa dhimma kana keessa galchee? Uummanni mujrimni kuni nama gurguddaa dadhabaniiti daa'ima irra bobba'anii jechuudha. Maaliif? Ilmoon ilmoo magantaadha. Akkuma isaan teenya fuudhan nutis tasaanii fuudhuu wallaalle. Leesh harka harkaa kafala. Maaliif? Ta isaan teenya fuudhanii nuti harkaa cabee nu rooba, ka isaanii fuudhuu wallaalle. Sanumaafuu tana dhagaltittii ni beektaa, duraanis irra bobbeetiin ture. Intala iftuu jaaniin tana. Hanga yoom isii sammuu isii dila kana isii shawwadanii isii hojii nyaatanii manuma keessatti ilaalime? Mee ilaalime, daawwattoota keenya, kanarratti hin bobba'inii jechuun keessanillee waan hin oolmu, gad fageenyaan mee waan kana ilaala. Intala tana manuma isii taa'anii manuma isii nyaatanii dhuganii dila sana isii shawwadanii ilmoo isii jalaa fuudhanii fattaalli takka jaartii Umar san garteemi, ani isuma san irratti hin bobba'u har'aa. Isii irratti tarkaanfii fudhachu maaliif beekte? Mana isii taa'anii gocha kana cufa raawwatan. Isii sammuu isii shawwadanii sammuu isii waan takka jaaddu. Ijji halaala waa nama namaaf hin agarre tammutaan fi keessaa guuranii jette Oromoon. Maaliif? Waan takka nagartu. Doqontaadha isiin. Ibtuun doqonta, ganaallee doqonta. Maaliif? Dila isii dila kana isii shawwadan. Ummannummaan akka isii miila lama qabu, harka lama qabu, ija lama qabu. Dila kana akkamitti isii shawwada? Isiin dadhabdeemi akkaan ani kiyaa miila haadaa Junaydii ni beektanii miti. Jara kana akkumaan ani isaan godhee gaa mucootan isii fichisiisu taa'u anaa fi isaanii waaqa isaa haa qabatu. Intalaa jaama gabbeetii jaama isumaa fi iftuu. Iftuu! Iftuu! Mataa kee ilmoo irraa baddiiru jirti. Haa dhuftu. Maaliif isii ila yoom akkana sammuu isii shawwadanii manuma isii tattaa'anii manuma isii nyaatanii dhuganii ilmoo jalaa fuudhan haati dila kana. Umar gaata Ibrahim geessee fi dhiigde. Maaliif? Ani fiifuu baay'ee takka na dhukkube, akkuma beektan gaa miidiyaa kana gubbaas hin jiru na argitanii. Hedduu hedduu takka na dhukkubee, dhugaa Rabbiin dubbachuudhaaf hedduu na dhukkubeeti, waa hunda irraa galee irraa dhiise. Maaliif namni walleenuu nama laallataan si'a tarkaanfii dila kana maal Abraahim maal seenii dila tarkaanfii kana magaalaa hundirra fudhattee na ajaa'ibe. Iftu! Iftu! Hayya! As nama dhukkubuun irra jira amma xiqqisho. Maali zaata kan si iyyee si yaamu jira warra? Keessummaa irra jira. Keessummaa irra jira. Keessummaa ta'e kabaji gaata. Ila yoom kabaju? Maal billoo? Akkam? Haadhumni. Mee tiyyaan manatti na foqo jirtu sana? Tiyyaan maal jee kabaate? Basaasa, basaasa bar, basaasa mana sii kaa'anii bar. Laa, basaasaa miti jechuun. Achi ilaali, kaameraaf jedheetin jira. Salantaa gaafa ture daawwattoota. Jira an ati maali an deemtuuf? Salantaa gaafa ture daawwattoota. Daawwattootaa fi kabajtoota Faaxee, akkam nagaa qabdanii jirtanii? Jiruu fi baadaa fi aafiyaan jireenya duniyaa maal fakkaata? Kunoo Faaxee illee wayyoochaa jirti, alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbi fayyaa jaan isii walitti haa dhaabu isin jeeti jira. Inshaallah, bismillah, khayr, inshaallah khayriin dhufte moo? Khayrii maali, rafu jirta mii? Rafti hin jiru sa, rafti hin jiru an Faaxe. Lola ati lola jirtu hundas dubaan waan dhagaa lolti maali maali? Junaydii fi Umar osumaa asis deemanii si jala dalaganii nama hin taane cufa dhalaa hunda si bira fidanii kaxxii si tumanii si tumaniiti ilmoo si jalaa fuudhan jechuudha. Miskiina. Ila yoom sammuu teetuun dila kana si yaaddee, nama dila kana amantee, ilaa tahdii dila kana namaa kennitee, carraa dila kana namaa kennitee, akka isaan halkanii fi guyyaa manas asi deeman. Ila yoom sammuun tee dila kana baadhatti? Dur irraa kan inni lolu kanuma. Yaa Faaxeelaa, miciyoon tun miskiina, akkas hin je'in, akkas hin je'in, akkas hin je'in. Miciyoon miskiina, nama akkasiitii miti, tamaam, nama akkasiitii miti. Juneydi akkatti ilmoo nu jalaa fuudhe, Juneydi ilmoo nu jalaa fuudhe, qamaatii nama na bira dhufu fakkaateetiin jaalaan bitaaf jee micoo ala gad darbee walaa na danqare. Namni ilmoo biyyii jiru tokko biyya Awwaanni alabaati. dhukkuba gaafii sammuu natti ta'u jira Faate. Akkamiin Umarii fi Junaydii eessaa wal beekanii, wal beekumsa maalii waliif fideedha malee bakka isin jirtan sana hin jiru. Micoon tun waan takka raakuu hin qabdu ilmoon tun. Ati beesi gabaati. Mee ni gartaa micoo tana siin geessisa, nama akkasiiti miti micoon tun. Haa ammeenya. Ammeenyaa yoo deemtallee ammeenyaan itti deemin, miciyoo. Nama akkasiiti miti Faate. Amma laalo maatii miti laal ni amta isiin amma mana kan mana sii kasiirti. Eeywa. Kayyaan. Ni yaamatamaa akka hamtuun takka si afaan hin baane. Aboo, hamtuu maalii, deem yaami. Micoon miskiina. Deem yaami. Silaa isin nama hamaa taate. Teenyaa shirrii ilmoo daa'ima takka fuudhanii deegata haala raabus jira. Nama inni jaarsa iseettuun fattaa lawasa kan nama yaa'e nama mataa qulfiiti Faaxe. Akaa godhu nyaadhu, jaartiif ilmaan kiyyaa nama jiru inni. Sii Amma galee. deem yaami kan tara sana. Yaani hamtuu. Wayin gaafachuu deemaaran. Hamtuu kan. Ati maali dhimma yeroo hundaallee yeroo gaafa haa jedhanis maali wannummaan ati haasuuf dila kun sammuun illee yoomsi cufaadha dila kana. Ila yoom sammuu isii dila kana isii shawwadan, isii manuma dhufanii manuma isiititti asumaa nyaatanii dhuganii wajjiniin asumatti yaa'anii ilmoo jiraata hajji jala fuudhanii jalaa deemaniin jaalaa addunyaa jiru. Biyyi jirru wayii Itoophiyaa jira, biyya Arabaati biyyi jirru. Namni ilmoo namaa jaalaa bitee mana fidaaf ilmoo fuudhanii jala deemanii jaalaa bitanii hin dhageenyee waa nuti. Sammuu dila kana isiitti taphatanii aadoo yoo achiin fuudhanii dhabamsiisanoo diinni fadhe waan fadhe sirratti hojjeta. Maaliif osoo beektuuti kuni bara osuma beektuutti kan jechuudha malee. Ko Nisaar. Ko. Jaartiin umarati hangam takka, waggaa meeqa dura akka jirtu isa dhugaan jaarsa keeti inni? Wallah, dhugaan jaarsa kiyya turteen wajjin jiraachuu ture. Inni waggaa dheeraa mujrummaa kanatti namarratti oofu jiru kana takkaan dhageenye. Egaa booda kana dhagayeetiin jira. Anillee wallahi mujrummaa isaa sun wajjinis jiraachuuf miti. Ammallee wajjumaan duraan birraa barbaannee wajjumaan waa meeqa godhaa jirra. Isaanuu yoo nan amanne isaanuu gaafadhu, warra itti roorrisisu. Hangama isaaniitiin jira malee ammallee gama Umar hin jiru. Tayyib, ati mamcoo tana yeroo hatan sanati raguban qabdu waan takka jaarsa keetii fi Juneeti. Laa, wallahi quban qabu, anna dhukkubeetu. Achi siqii taa'e, achi buqqee keessatti. Tayyib yeroo mucoo tana haatan mati waan takka sitti hin dhageemne maaltu sitti dhageemee jira mee? Wallahi hedduu rifaatu takkaan na dhigame ammallee akkasumattis anuu wallahi rifaatu sunirraa ni dhukkubsadhe dhugaa yoo na amante illee siin jee hedduu hedduu ni rifadhe hedduu dhukkubsadhe akkasumallee ka'eetiin barbaadaa isaanii wajjinis jee laakiin ani Umar isaa fuudhee hin agarre nama biraa ergatee fidee ilma fuudhee jaan. Faate laa. Hawaalaan Faate marammo. Faate. Faate Hawaalaan fi hawaalaan. Faate. Teenyaa fi isaanii garaagarummaa qabdi. Faate. Garaagarummaa qabdi teenyaa fi. Faayimtuu bakka jaarsisii geessanii. Faate jeeftaa miti. Dhiisi. Ni himta bakka keessaa. Faate ajjeesee ilmoo sadeetti ijaarsa. Teenyaa fi teessan garaagarummaa qabdi. Faate taa'i. Haayimtuu hajaajisiitiin isa duraa jedhee kaakisitu. Haayimtuu faate taa'i. Ajjeeftuu koo ilmoo namaa ol taa'i. Ajjeeftuu koo ilmoo namaa. Ajjeeftuu namaa ilaallatti. Ajjeeftuu koo ilmoo namaa. Kun ajjeeftee na. Haayimtuu hajaajisiitiin mokkam him hajaajsareeti. Jeeftee faate. Dadii sa'aata nurraati. Nurraa Mara foddu kaameraa kasaara wee faate. Si keessa waatu jira. Foddu kaameraa kasaara. Siiti dila ilmoo tan Foddu kaameraa kasaara. Foddu na qabsiisi. Haala isa keessu hajaajisiitiin. Na qabsiisi khalaas. Jaarsisiitii haayimtuu. Laa na qabsiisi foddu kaameraa kati deem faate. Dhiifama wajji. Dhiisi. Wallaahi akkana funyaan kee lafarri gatti himta tanaan. Funyaan lafarri gatti himsiisista. Kaameraa irraa fudhu bee Hin faate. fudhadhu bahu. Intal manni keenya ban. Mana kana xaxuu mana mana jessinatti. Uummata keenya qabda mana maali qabda? Maali qabda mana keessa? Dura naa itti namaa kan fayyadu mana kana. Kan balleessine mucaan. Nama taanaan deem barbaada kaasee Ibraahimii fi ati Junaaydi. Jaarsa isiitiini akkana funyaan si lafarri gatti. Junaaydi kan barbaadu faate mee harka ta'aa dubanaa faate hayi. Haadha kan gabbay. Himi jiin. Haadha kan gabbay. Himsisisii yookaan kan mana kana keessaa gadi hin bahu. Faate. Asittiin hidhaa isii haala. Hin beekte beekte mucaan. Hin baatu mana kana keessa. Bakka hin beekte. Akkana beekti. Hin beekte. Siistam. Hin beekte. Hin qabdu tilfoona harkaa. Gaafadhu kee Junaaydi. Tilfoona qabdu isin? Junaaydi gaafadhu kee. Tilfoona qabdu. Mee Junaaydi akka beekte itti dhaqaa deema. Tilfoona qabdu isin. Isin moo? Gurbaa hidha bilbilli isiitu firra. Tilfoona ni qabdi moo qabdi? Hidhee jira telefoona isiitu firra. Yuutuubaa gurbaa isii qabaa bara. Yuutuubii isii qaba erga. Waa meeqaan jalan dhaqee jira. Waan quban qabne seenee risaalaa katabdiif makaa mana kana jirtu. Akkana funyaan kee lafarra jigga. Irraa fudhu bahi telefoona.